Network subscribe share like nu godhaa galatooma. Dhageessifna. Oduu yeroo kanaa kan isin dhageessu ana Abduu Qeerroo Ganamaati. Akkam jirtan nagaa fayyaa salaamtaa teenya hin daganne. Hordoftoota keenya oduu amma nu ga'e isin dhageessifna. Dura irratti hangafoota oduu isin dhageessifna. Abbaan Gadaa Bayyanaa Hoolaa guyyaa irraa hidhamuu dhagahame. Juhaar Mahaammad yaala dhabee rakkachaa jiraachuun sababii ati hanqa qeeroo galchitutti mana yaalaa isin geessuun mootummaan nafxanyaa ugguree jira. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa har'aa Oromiyaa keessatti qeeroo 200 oliitu wareegame. Amma oduu bal'inaa. Abbaan Gadaa Oromiyaa fi barreessaan waliigala Oromiyaadha Bayyanaa Hoolaa guyyaa har'aa mootummaan biltsiginnaa hidhuunsaa gabaafameera. Akka bbc irraa dhageenyetti ragaan qabatamaan amma jiru ati mootummaa wajjin hojjechuu didde jechuudhaan Abbaa Gadaa Bayyanaa Sabbatoo fi Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa guyyaa har'aa mana hidhaatti darban. Sababii Abbaa Gadaa salphisanii waan mootummaan amma duraa hundi hin godhin hundi mootummaan nafxanyaa uummata Oromoo qaanyeessee salphisee godhaa jira. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa dheengaddaa Lammaa Magarsaatis ministeera raayyaa ittisa biyyaatirraa buusuun isaa ni yaadatama. Lammaa wanni buusaniif itti fayyadamanii waan mirga Oromoo hin kennu dabarsee gaafii Oromoo deebisaa waan jedheef Abiy Haatee Abiy Ahmad Ali mana hidhaa Arakkiilootti darbee jira. Hanga ammaatti uummanni Oromoo Lammaa Magarsaa bakka jiruu fi bakka inni bu'e namni beeku tokkolleen hin jiru. Sababii kanaaf hanqa Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa Hamsaa Booranaa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hundi hidhaa ibaanitti qeerroo Oromiyaa qabsoo akkuma amma eegale kanatti itti fufuu qaba. Haala amma dura Oromoon takkaa hin salphatin uummata Oromoo irra ga'uunsaa kun uummata Oromoo hedduu qaanyeessee jira. Mee fakkeenyaaf qeerroo kutaan adda qoodanii Harargee fi Arsii bichaatu Oromiyaa bakka bu'aa? Haya guyyaa lamaan kana kutaa lamaan kana bichaatu wareegamaa jira. Kutaaleen biraa hoo maaliif ta'anii eegan? Kun waan nama qaaneessu. Jawaar Mahaammad gaafa kara biyyaa galu rabbii kiyyaa fi uummata Oromootiin abdadha jeeti gale kara biyya isaa. Amma dhukkuba onnee waan qabuuf jecha kiniin isaa hulaa dura kaanii hogguun hin fudhadha jee kasanii wal fakkaatu kiniin summii ka isa qaama isaa cicciree isa ajjeesu mootummaan nafxanyaa isaaf kaayee jira. Oromoon hanqaa isa eeggatutti manatti galtee rafuu hin qabdu. Qeerroo bicha irratti eeguu miti uummanilleen wajjin bahee bakka takka akka 2060 sanitti Oromoon bakka takkaa yoo ifalmate mirga isaa ni kabachiisa. Abiyyi Ahmad Ali abbaa irreeti. Sirna Minilik deebisuu fi siidaa Haxee Minilik nurratti haaromse. Tuffii uummata Oromooti qabu hanqammaa guyya guyyaadhaan nu agarsiisaa jira. Kun uummata Oromootiif qaanyidha. Poolisiin mootummaa naannoo Oromiyaatis haadha abbaa keessanitti hin dhukaasinaa qawwee. Qawwee dhukaasuun hin barbaachisu. Haadha keessan, abbaa keessan, obboleeyyan keessan ajjeeftanii mee eenyu bulchuu deemtan? Haa uummanni kun mirga isaanii isin gaafate malee mootummaa kana isinirraa fudhachuuf hin deemu. Lammaa Magarsaa gaafa dura wayyaanee jalaa Jawaar Maammaffaan bilisoomsan mootummaan keenya uummata keenyaa jee. Akkasumatti ammallee mootummaan keenya uummata keenya. Poolisiin waraanni makalaakiyaa poolisiin federaalaa ka Oromoo taatan haadha abbaa keessanitti obboleeyyan keessanitti qawwee dhukaaftanii yoo ajjeeftan boru seenaa jalaa hin baatanii beekaa. Tana dhibbaa dhibbatti beekuu qabdan. Waan takka irra isinii hin kutamne jechuudha. Amma Nafxanyaan amma nafxanyaa fi Oromoo holqabee jira malee nama biraatii miti. Nafxanyaa Oromiyaa keessa jirtu bebbeekamaa isaa Oromiyaa keessaa ibaasuu qabna. Hanqa isaan ibaafnee Abiyyi akka nu sodaatu goonutti mana deebi'uu hin qabnu. Karallee cufuu, dildila muruu, ifaa dhaamsuu, bishaan Finfinneerraa muruu kana hunda godhuu qabna. Fakkeenyaaf kalee Taakkalee Uumaadhaa Amaartichi gisee inni aangoo irraa bu'e arrabsee qaanyeesse. Akka Amaarri Oromoo arrabsee qaaneessee salphisu ka godhe mootummaa amma jiru sirna kingii kana yookaan sirna nugusaa kana. Sirna nugusaa ka waggaa jaarraa 19ffaa fi 16ffaa keessa ture amma inni haaratti dhukkee irraa dhadha'ee as deebisuu fedha. Kana nu mana hin hayyamneef. Kana hayyamuu hin qabnu Oromoo. Kana akkamitti hayyamna? Kana hayyamuu jechuun du'uu jechuudha. Uummanni keenya bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa bakka takka qabsaa'aa jira. Tokkummaan keenya humna keenya. Ka beekumsa qabdan, ka gartee waraana keessa jirtan, ka bakka adda addaa jirtan, ka biyya alaa jirtan nama keenya kadhaame hakama geessuu. Doktoroonni fayyaadhaa ka hospitaala Itoophiyaa keessatti dalagaa jirtan dhaabamaan dhuguu isin dhufe akkuma amma dura tajaajiltanitti tajaajiluu qabdan ammallee. Kan akka Marraa Guddinaa, kan akka Leencoo Baatii, kan akka Jaal Kamaal Galchuu. Mee jarreen kun isin fan amma nyaattanii dhugdanii isin gaa yoo dutani maali mee itti himaa. Falmattanii garboomsanii jiraachuurra, bitamtanii jiraachuurra, dhaamaa jiraachuurra, mirga dhabanii mirga dhabanii jiraachuurra falmattee yoo dute maal qaba? Isin amma nyaat qeerroon kaleessa du'aa ture waggaa 15, 16, 18, waggaa 5. Isin garuu nyaattaniittu isin gaa. Ke dhugaan immoo hin qalatti malee hin cittu. Mee keet falmattee hin duutu. Osoo isin amma akkuma galaanaatti akkuma gaafa irreecha gadi baatanii mee humni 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 waraanaa kun hunda keessan ajjeesaa? Mee eenyuun eenyuun dhiisa? Kan inni qeerroo ajjeesaa jiruu fi qeerroon keenya waan haphii ta'eef haphii jechuun jiramee hin qaqaa'a qeerroon. Qeerroon qaqaa'ee jira. Si galee? Osoo garuu baay'attanii gadi baatanii awwaa biraa miti irra deddeebi'ee si'a 5 si'a 6 irra deddeebi'ee akkuma gaafa irreechadhaaf Finfinneetti gadi baatani sana har'as akkasumatti akka galaatti gadi yaame. Mee tokkummaa keessan labsaa. Waa biraa dhiisaa. Bilisummaan booddee hin dhufaa booddee kassanne. Mee lubbuu Jawaar Mohammed baasaa. Mee lubbuu isaa baraaraa. Mee gadi ba'aa maaloo Oromo tokko ta'aa. Haga yoomii wal qooddu? Haga yoomii wal haga yoomitti uummanni Oromoo salphatee jiraata? Uummanni Oromoo waggaadhaan gaafa wanti barbaadu dhufu uummanni Oromoo injifachuu hin danda'u. Dhumuu, du'uu, ajjeefamuu waan maraa ta'uu. Haa ta'u malee, haa ta'u malee akka duraan. Gabaasa gara alaatii arganneen wayita eegallu loltoonni Maalii erga pirezidantii biyyattii Bobakar Keetaa humnaan aangoorraa buqqisanii booda mootummaa ce'umsaa hundeessuun gara filannootti deemuuf ni hojjenna jedhani. Loltoonni kunneen erga pirezidantichi aangoo gadi dhiisuu isaa labsanii as gammachuu isaanii akkaan ibsachaa turan. Duraa duubni fonqolcha kanaa maal fakkaata? Eenyufaatu duuba jira? Eeliyaas Mulugeetaa gabaasa qaba. De la chaleur de son affection, nous dire ma décision. Aangoorra na tursiisuuf dhiigni nama kamiyyuu akka dhangala'u hin barbaadu. Jecha kana kan dubbatan dirqamanii aangoo kan gadhiisan pireezidaantii Maalii Ibraahim Bubakar Keetaati. Taateen kun akkasiin jalqabe. Guyyaa kaleessaa loltoonni fincilan kaampii waraanaa Keetii jedhamu to'achuurraa eegalan. Loltoonni biyyattii kun dhimmoota garaagaraa irratti muufii qabu. Kaan kaffaltiin wal qabata. Loltoonni kunneen guyyaa kaleessaa kaampii waraanaa Baamaakoorraa kiiloomeetira 15 fagaattu akkuma to'ataniin booda gara magaalaa guddoo erga yaa'anii namoota pireezidaanticha aangoorraa akka bu'an gaafachuuf walitti qabamaniin simataman. Achiis mana jireenyaa pireezidaantichaa humnaan qabachuun pireezidaant Keetaa, ministira muummee fi qondaaltota biyyattii biroo qabanii hidhan. Pireezidaantii fi ministeerri muummee biyyattii meeshaa waraanaatiin doorsifamuun gara mooraa waraanaatti geeffaman. Aangoorraa akka bu'anis dirqisiisan. Paarlaamaa biyyattiis diiguu ibsan. Hidhattoonni kunneen erga pireezidaanticha aangoo gadhiisuu isaanii labsanii as gammachuu isaanii akkaan ibsachaa turan. Keetaan filannoo pireezidaantummaa marsaa lammaffaaf waggaa 2 dura injifatan illee malaammaltummaa, qisaasama diinagdee fi walitti bu'iinsi hawaasa biyyattii keessatti dabaluun mufii uumeera. Loltoonni hangamii gocha kana keessatti akka hirmaatan ammaaf wanti beekamu jiraachuudhaa baatus, qondaaltonni gameeyyiin waraanaa fonqolcha mootummaa sana qindeessanii raawwatan eenyufaa akka ta'an barameera. Osoo gabaasaalee hafanitti hin cehin oduulee gaggabaaboon gurra sin buusa. Itoophiyaatti sa'aatii 24 keessatti namoonni haaraa 1336 COVID-19 qabamuun 28 ammoo lubbuu dhaban. Guyyuma kanatti namoonni 370 kan dandamatan yogguu ta'u, lakkoofsi waliigalaa namoota vaayirasichaan qabamanii 34,000 ol darbeera. Dhaabbati oomisha qoricha Chaayinaa Sinopharm jedhamu talaalliin COVID-19 haga xumura bara faranjootaa kanaatti ni qaqqaba jedhamee eegamaa jedhe. Aangawoonni kaampaanichaa talaalliin kun Muddee dhufurraa eegalee gabaarra ni oolaa jedhan. Ministeerri Fayyaa Naamiibiyaa namoonni COVID-19 irraa fayyuuf jecha dhoqqee arbaa fayyadamuu akka dhaaban akeekkachiise. Ogeessonni fayyaa aadaa tokko tokko dhoqqee arbaa aarsanii ulachuun utaalloo mataa bobuuf funuuna namarraa fayyisa jedhanis, wallaansi kun seeraan karaa saayinsiin hin qoratamne. Dureen waldaa Kaatolikii Phaaphaas Firaansis talaalliin koronaa vaayirasii yoo argame namoonni hiyyeeyyiin illee argachuu qabu jedhan. Talaalliin COVID-19 argamee biyyoota dureeyyiif qofa dursa kennama yoo ta'e baay'ee nama aarsa jedhaniiru. Oduleen gaggabaaboo isaan kanneen. Odeessa itti aanutti ceheera. Hiriira mormii Wiixata darbe eegaleen Oromiyaa iddoo adda addaatti namoonni ajjeefamuu guyyaa kaleessaa gabaasuun keenya ni yaadatama. Lakkoofsa namoota du'anii qulqulleessaa jiraachuu mootummaan naannoo Oromiyaa himeera. Dubbi himaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa guyyaa kaleessaa dubbisne ajjeechaa kanaaf namoota biyya alaa taa'anii hiriira waaman gaafatamtoota taasisani. Ofii namoonni kunneen maal jedhu? Dr. Ittaanaa Habtee waliin turtii gabaabaa taasiseera. Waan amma ta'aa jiru ibsuun eegalu. Sochiin uummanni Oromoo taasisaa jiru sochii walqixxummaatii fi sochii demokiraasiiti. Kana gararraas miti, kanaa gadis miti. Wanta uummatichi irra deddeebi'ee himatu mirga abbaa biyyummaa waan jedhamu jalatti wal ga'a. Wanti kaleessa ta'aa oole, har'as kan ta'aa jiru, gaaffii karaa nagaatiin dhiyeeffachuu ture. Kanaaf hiriira nagaatu adeemsifame. Akkuma isin dhageessan, namoota nagaa hiriira ba'an irratti humnoonni hidhatanii rasaasaa dhukaasanii kan ajjeesanii jechuudha. Isa gama kan biraadhaani. Ilaami, asirratti kana gaafa gaafannu kaleessa aangawoonni mootummaa deebiin nu kennan, akka heeraaf seera biyyattiitti namni karaa nagaa hiriira bahee gaaffii gaafachuu barbaadu jalqaba qaama mootummaa gaafa akkanaa iddoo akkanaatti sa'aatii ammanaa haga ammanaatti dhimma kanarratti hiriira nan baha jedhee beeksisuu qaba kan jedhu seera keessa jira. Amma garuu sana malee abbuma argetu cal jedhee hiriira bahaa, kuni seeraan aladha. Kun akka hin taane seera kabachiisu dirqama qabnaa jedhu. Hiriirri nagaa kun eenyudha kan bahe? Qaama mootummaa gaafatanii gaafatameera? Iddoo akkanaatti baana jedhamee himameera? Waa'ee gaaffiitiif yoo ta'e, sirni amma jiru kuni gaaffii nagaa balbala isaa hunduma isaa cufee fixeera. Hooggantoota hundumaa fuudhee hidhaatti gasheera sababatti barbaade. Kanaaf uummanni karaa danda'uunitu hiriira wal waamaa, uggura karaas immoo karaa danda'uun wal waamaa jechuudha. Eenyutu waamee isa jedhuufi, kan waame qeerroodha. Hooggansi qeerroo biyya keessa jira. Kan deebii kennes uummata Oromooti. Warra ala ta'anitu maqaa qeerrootiin hiriira waamaa jedhanii gara keessanitti inumaa itti gaafatamummaan isaan bira jira. Uummanni yoo bahe akka du'u osoo beekanii uummata du'atti kan waamaa jiranii namoota biyya alaa jiran kanadha isiniin jedhu. Isin namni yoo bahe akka du'u inuma beektuu, otuma kana beektaniiti kan namni hiriira akka bahu karaa social media adda addaa kan waamicha gootanii. Qeeqa akka kanaan mootummaan isin irratti kaasu kanaaf maa inni deebiin keessan? Jalqaba dubbii nama ajjeesuu amanuun isaanii wanta guddaadha. Namna hiriira ba'ee ajjeesneerraadha gama kan biraadha wanti isaan dubbataa jira. Kanaaf namni tokko biyya isaarratti heeraan wanta kennameef, heeraan mirga kennameef, gadi ba'ee yaada isaa ibsachuudhaaf, wanta barbaade biyya isaarratti hojjechuudhaaf ituu mirga qabu, rasaasaan du'aa namni gadi ba'ee gaaffii gaafatu jechuun mataan isaa itti gaafatamummaa irraa baqachuudha. Kanaaf isa rasaasaan nama rukutedha kan gaafatu malee qeerroo isa waamicha waame miti. Inni ajjeese akkuma jirutti ta'ee, Dooktar Ittaana, namni akka du'u osoo beekanii rogeeyyiin namni hiriira haa ba'u jettu. Isinis namootni kun akka baahanii falman immoo karaa social media, karaa marsaa adda addaa waamicha gootu. Kana gaafa gootan namni yoo bahe akka ajjeefamu osuma beektaniiti kan kana gootan. Itti gaafatamummaan fudhattu waan kanaaf, Dooktar Ittaana? Ilaa gam ilaa ani wantin siin jechuu barbaadu, waamicha nuyi waamnee hin beeknu. Waamicha qeerroon ergate miidiyaaleen Oromoo dubbisaniiruuf, nus immoo gama dandeenye hundumaan uummanni Oromoo miidhamni isaa akka irraa ka'uuf bira dhaabbannee falmina hamma lubbuun keenya jirutti. Dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Geetaachoo Baalchaa namni meencaa qaratee dhagaadhaan gaafa humna poolisiitti bahu, humni poolisii akkam godheetu cal jedhee ilaala? Namni akkana akka godhu immoo kan duuba jiranii humnoota naannoon Oromiyaa akka tasgabbii hin qabaanne barbaadudha jedhu. Anamma gaaffiin koo, mootummaanis waan mataasaa jedha, rogeeyyiinis waan mataasaanii jedhu, kana gidduutti garuu namni du'aa jira. Tarii furmaatni biraa yookiin akka biraatti akka namni otoo hin duunetti qabsaa'uun yookiin siyaasa kana gaggeessuun hin danda'amu kan jedhu gaaffiin koo. Ilaa, jalqaba kunoo atis kaasaa jirta. Nama meencaadhaan du'e dhageessee, obboleessa ko? Namni meeshaa aadaa isaatiiti yoo fudhatee ba'e, nama tuquudhaaf miti kan ba'e. Hiriira ba'e ofii isaatii yaada ibsachuudhaaf, dallansuu isaa himachuudhaaf ba'e biyya mataa isaatii irratti. Isa kanaafi ammas sababa barbaaduu jechuudha. Nama nagaa nama ajjeesanittu sababa barbaadu isa sana dhossuudhaaf. Kanaafi itti gaafatamummaa isaa fudhachuu qabu. Itti gaafatamummaan isaa mataa isaanii irraa bu'aa hin jiru. Gabaasarraaf qopheeffanne ka xumuraatti ce'eeraa. Oromiyaa iddoo adda addaatti abbootiin seeraa mirga hidhamuu dhabuu osoo qabanii hidhaaf reebichi irratti raawwatamaa akka jiru ogeeyyiin seeraa BBCtti himaniiru. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa rakkoon kun akka jiru amanee akka furamuuf hojjetaan jira jedha. Godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluutti abbootiin seeraa mana murtii aanichaa lama to'annoo jala akka jiran abokaatoon isaanii obbo Abdul Jabbaar Huseen BBCtti himaniiru. Ammayyuu itti aanaa ture kan dubbise. Nuurii Abbiyyoo fi Ahmad Sa'id jedhamu Adoolessa gaaf 7 jedhamanii. Sana dura garuu maal jedhan si fakkaate? Walgahii gaafa 6 taasifameedhaan. Walgahiin kun abbootii alangaa, poolisii, qorattoota yakkaa ta'an baay'ee jedhanii, bulchiinsaaf nageenya aanaa Adaamii Tulluu, mana murtii keessaa nam tokko isaan keessaa Ahmad illee hirmaatee jira. Marii waliinii kana taasifnee, mariin kun maal irratti xiyyeeffata jedhu, tokkoffaa yeroo beellamaa baay'ee manni murtii gaggabaabaa kennaa, qorannoo irratti danqaa nuti ta'ee jira jedhanii akka malee mufii kaasanii jedhe. Mirga wabiitiin namoonni gadhiifamaa jiran jedhanii mufii kaasanii jedhan. Kan biraa immoo laali, jecha namni shakkame tokko jecha bifa lamaan kenna. Tokko waajjira poolisii, inni kun immoo mana murtiitti kan kennu jira. Namoonni tokko tokko achitti waajjira poolisiitti amananii kan dhufantu jira. Mana murtii yoo dhufanii ni waakkatan waan ta'eef, kunis qorannoo keenya irratti danqaa akka malee nurratti ta'ee jira jedhanii, walgahii san irratti akka malee falmii hedduutu ture, nurratti xiyyeeffatutu ture. Guyyaa guutuu hanga sa'a 12tti marii kana waliin goone. Ganama hojii idilee keenya irratti argamuuf hogguu nuti dhufnu, manuma murtii fuulduratti nu eeganii nu qabanii jedhe. Gaafa dura qabamne sanii reebicha akka malee nurratti raawwatameeru. Mana murtiitti dhiyaatanii poolisii maaliinan shakkee jedhe? Poolisiin yaa'u ergama diinaa fudhatanii akkuma caaluun wareegameen namoota kakaastanii qabeenyaaf lubbuu namaarra miidhaa akka geessan gootanii aanaa kana keessatti jedhan, aanaa Adaamii Tulluu keessatti. Erga to'atamanii guyyaa 9n booda mana murtii dhiyaatan. Manni murtii olaanaa godina Shawaa Bahaa akka itti abbootiin seeraa kun qabaman seeraan alaa jechuun akka gadi lakkifaman wixata darbee ka ajaje ta'ullee, abbootiin seeraa kun gadi lakkifamne. Godina Shawaa Lixaa aanaa Dirree Incinneetti ammoo abbaan seeraa Tasfaayee Magarsaa jedhamu gaafa Adoolessa 21 gabaa keessatti poolisiin reebamee guyyaa tokkoof erga hidhamee booda gadi lakkifamu qondaalli mana murtii aanichaa tokko BBCtti himaniiru. Qondaalli mana murtichaa nageenya isaaniif sodaatanii maqaaf sagalee isaanii akka hin fayyadamne nu gaafatan kun, abbaan seerichaa ka reebamee hidhame namoota labsii Covid-19 to'achuuf bahe cabsuun hidhamaniif mirga wabii eegde jedhamee akka ta'e nutti himaniiru. Dhimma hidhamuu fi reebamuu abbootii seeraa kan irratti dubbi himaa mana murtii waliigalaa Oromiyaa ka ta'an obbo Gonfaa Atoomaa bilbilaan dubbiseen ture. Abbootiin seeraa beekumsa keessatti hirmaannaa godhaniiru sababa jedhuun, keessumattuu naannoo Arsii, Arsii Lixaa, Baalee iddoo adda addaatti akka rakkoon adda addaa uumamaa ture hooggansi keenya quba qabu. Abbootiin seeraa akkaataa kanaan to'ataman keessaa immoo abbootiin seeraa lama mana murtii aanaa Adaamii Tulluu abbootiin seeraa lama keessatti argamu. Dhimma kana adeemsuma seeratiin ilaalamaa kan turedha. Abbaan seeraa kamuu akkuma nama kamittuu yakka raawwachuu danda'a, garuu yakka gaafa raawwatu akkaataa itti to'atamu qaba. Yakka harkaaf harkatti yoo raawwatu yoo qabame malee to'atamuu hin danda'u kan jiru labsichi ifatti simee kan jiru. Osoo yakka harkaaf harkatti raawwatanuyyuu qabnee kan jedhu karaa poolisii wanti jiru. Haa ta'u malee, odeeffannoo pirezidaantii godinichaa irraa fudhachaa turre, inni kun ilaalamaa turetti mana murtii olaanaa godinichaatti ilaalame, yeroo beellamaas gaafatame. Manni murtii olaanichaa tibba kana galmee qorannoo poolisii dhiyeessisee yakka harkaaf harkaa jedhame kana yookaan yakka isaan ittiin shakkaman raawwachuu isaanii wanta agarsiisu hin jiru. Kanaaf haalli isaan itti to'atamanis seera qabeessa miti kan jedhu akka gad lakkifaman ajaja kennee ture tibba kana. Gadi lakkifamuu isaanii hanga ammaatti mirkaneeffachuu hin dandeenye. Kan naannoo Dirree Hincinniitiinis wal qabatee abbaa seeraa beellama yeroo namoota biroo shakkaman irratti kennitu hin gabaabbata sababa jedhuun akka to'atame, abbaan seeraa tokkoo fi halkan tokko bulee akka to'annaadhaa bahe odeeffannoo isaa qabna. Bakkeewwan biroottis kana qofa miti, iddoo adda addaatti adeemsa seeraa osoo hin hordofin iddoon abbootiin seeratti to'ataman darbee darbee ni jiraata. Kana ammoo adeemsa jiruun, sirna jiruun furmaata itti gochuuf hooggansi olaanaan itti dhiyeenyaan hordofanii bakka baay'eetti abbootii seeraa seeraan ala to'ataman akka gad lakkifaman taasifamanii jiru. Amma warra hidhamaniin addatti kan reebaman illee jiru. Fakkeenyaaf, Dirreen Cinnii kana ergasii namoota biroo achi jiranii odeeffannoo akka nuu kennan gaafa gaafannu, rakkoo wal fakkaataa nu mudachuu danda'a sodaa jedhuun bilisaan nutti dubbachuu hin dandeenye jarri kun. Abbootiin murtii bilisummaa akkasii hin qaban yoo ta'e, akkam godhaniiti kan isaan murtii haqaa kennuu danda'an? Kanarratti wanti isin hojjetaa jirtan waan harkifatu isinitti hin fakkaatu, obbo Gonfa? Dhugaa dubbachuudhaaf, waan harkifate jechuu hin dandeenyu. Guyyaa jalqabaa rakkoon akka kanaa uumamuu calqaba irraa kaasee hooggansi olaanaan keenya, pirezidaantii, itti pirezidaantii, dhimmicha hordofaa turani. Hordofuudhaan gamattis qaamolee mootummaa dhimmi ilaallatu wajjin mariin sadarkaa naannootti yeroo garaagaraa gaggeeffamaa jira. Marii gaggeeffamaa jiru kana irrattis dhimmoota kana akka issuetti, akka ijoo dubbiitti qabatanii akka mammari'achaa turanii fi kallattiinis kaa'amaa akka ture quban qaba. Kanaaf dhimmichaaf xiyyeeffannoo kennee irratti hojjechaa jira kan jedhu kaasuun barbaada. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa raadiyoo keenya Media Network. Subscribe, share, like.